harka fuune kam jirtu hordoftootaa fi maatii waldaa wajji gamtaa Awwaaj odeeffannoo har'aaf qabadheenisniif dhiyeessaa naatoo mangistuutii hanga turtii kee xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii Awwaaj damee ijoo isaa ifatti eebbisiisee hojii eegalee jira. Waldaan hojii gamtaa Awwaaj tajaajila miseensota isaatiif kennu mijaa akka ta'uuf jecha magaalaa Finfinnee giddu gala faayinaansii bakka ta'etti meeksikoo gamoo waajjira muummee baankii biratti irratti damee 17ffaa fi damee ijoo isaa fulbaana 7 bara 2015 bakka koomishinarii koomishinii waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa aadde Firee Alam Shabaaboo itti aanaa koomishinara obbo Abdii Muhammad hundeessaa fi hojii gaggeessaa waldaa hojii gamtaa Awwaaj kan ta'an obbo Zarihuun Shallamee miseensota koree hoggansa Awwaajii fi keessummoota kabajamoo amicha taasifameef bakka argamanitti haala ho'aatiin banameera. Awwaaj meeksikoo irratti yommuu damee kana banu miseensotaaf mijaa akka ta'uuf yaaduudhaani akkasumas dameewwan gara fuulduraa banu irratti garee qo'annoo hundeessuudhaan hojjetamaa akka jiru hundeessaa fi hojii gaggeessaa waldaa hojii gamtichaa kan ta'an obbo Zarihuun Shallamee ibsaniiru. Izin bootaa laayi mattan sinikaafti. Bakka kanarra dhufnee yeroo damee kana banu wanti guddaa yaadne tajaajiloota miseensota keenyaa nuti kan guddachuu dandeenyu fedhii miseensota keenyaa yeroo uumee. Tajaajila miseensota quubsuu yeroo kennaa deemu guddina miseensaati. Damee of danda'e tokko kan miseensonni tajaajilaman haa qabaannu jennee yeroo hojjan yeroo gabaabaa keessatti hanga tilmaamnee ol miseensota keenya gammachiifneera. Nuyiif deebiin keenya inni guddaan isa kana. Baankii fi dhaabbatoota boca uummatootaaf caalatti qaqqabamaa kan ta'an waldaalee hojii gamtaa. Baankotiin jiran hundi walitti dhahamanii gara namoota 300,000 qofaaf liqii kennan. Biyya uummatoota 1,100,000 qabduuf biyya dargaggoota baay'ee qabduuf osoo ga'umsi faayinaansii hin jiraan akkamitti guddinni dhufuu danda'a? Bara baajataa kanatti dameewwan 10 banna. 6 isaanii magaalaa Finfinneetti. Eessatti akka banuu qabnus qorannoo adeemsifnee xumuree jirra. Dameewwan arfan afaan immoo magaalaa Jimmaa, Baahir Daar, Amboo fi Hosaayinaatti bara kanatti banuuf karoorfanneerra. Baay'inni dameewwan keenyaas 27 ni ga'a. Nuti magaalaa kanatti gamoo mataa keenyaa ijaarannee mul'ata keenya akka addunyaatti waldaa hojii gamtaa sadarkaa isaa eegee ta'uuf karoorfan bakkaan ga'uu ni barbaanna. Kana immoo kabajamtuu komishiinaraa waldaa hojii gamtaa Itoophiyaatiin amanaa jechuun barbaada. Sagantaa eebba kanarrattis itti aanaa walitti qabaa koree waldaa hojii gamtichaa kan ta'an obbo Baharoo Gabree Awwaaj gamoo mataa isaa qabaachuu qaba. Mootummaanis Awwaaj tajaajila inni uummataaf kennaa jiru hubachuudhaan lafa gamoo irratti ijaarratu kennuudhaan waldichi baasii inni kiraaf gamoof kaffalu hir'isuudhaan miseensota tajaajiluu qaba jechuun ibsaniiru. Akka itti aanutti dhiyaata. Awwaaj unnat lamannaagar. Waldaan hojii gamtaa Awwaaj biyya keenya irratti inni gumaachaa jiru ammana kan jedhamu miti. Garuu wanti tokko na gaabbisiisa. Yeroo hunda nan dubbadha. Yeroo kabajamoo obbo Usmaan jiranis dhaameera. Baankoleen Itoophiyaa keessa jiran hundi ga'umsa uummatootaaf gahan caala Awwaaj namoota 1,000,000 lakkaa'amaniif jiruuf jireenya isaanii fooyyesseera. Yeroo ammaa miseensota 1,000,000 caala ammatee tajaajila guddaa kennuu osoo danda'u Awwaaj maaliif xiyyeeffannoo kennuufii didame? Kana dura dubbii obbo Usmaan dubbatan nan yaadadha. Yeroon lafa kaaree 50 bakka awwaala kiyyaaf kennamu osoo lubbuun jiruu hojiin irratti hojjeta yeroon gaafadhu maaliifan dhorkama jedhan. Anis har'a kanan jechuu barbaada. Kabajamtuu komishiinaraa har'as amaanaa jechuun kan hin barbaadu nuti miseensotni 1,000,000 bakka kaaree 50 maaliif dhaan Awwaaj maaliif xiyyeeffannoodha tinuuf yaada. Sagantaa eebba baniinsa damee kanarratti koomishinarri koomishinii waldaa hojii gamtaa Itoophiyaa aadde Firee Alam Shabaaboo Awwaaj waldaa hojii gamtaa humna guddaa qabu akka ta'ee fi hojii hojjechuuf karoorfate hunda yeroo isaatti kan xumuru jechuun ibsaniiru. Dabalataanis gaaffii lafaa waldaa hojii gamtichaas deebi'uu akka qabuu fi koomishinii waldaa hojii gamtichaas isin gargaaruuf qophaa'adha jechuun sagantichaa irratti waadaa galaniiru. Hordofnee adeeminu. Jara gaagiraachuu mitaaquu kohoon andanii eegale. Biddeena tolchitanii yoo beektanii kan akka nama baattan nan barbaada. Biddeena eelee irra jiru osoo gogsaatti qadaadiin yoo bilcheessitanii ijjisaa hin bareedu. Garuu yoo qadaadanii bilchaate ijjisaas ni bareeda ni cululuqas. Awwaaj akka biddeena qadaadamee bilchaachaa jiruuti. Waldaan hojii gamtaa Awwaaj ka'umsa isaarraa kaasee seenaawwan nama kakaasan kan qabuu fi bu'uura isaarraa kaasee onnatee kan eegaledha. Galma yeroo dheeraa kan qabu garuu immoo waldaa bu'aa bu'eewwan hedduu darbee as ga'edha.
biyya keenya keessatti dhaabbilee bu'uura isaanii keewwatan keessaa awwaaja isa tokkodha. Kanaafuu baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Dhaabbata faayinaanshaaliidhaan jabaa ta'e osoo hin qabaatiin turre yeroo ammaa wantoonni itti namarra dhufan mul'achaa kan dhufee fi mul'ata guddaa kan qabudha waldaan hojii gamtaa awwaaja. Hanga har'aattis aarsaa kaffaltaniif rakkina sun qunname hunda damdamattanii har'aas waan geessaniif hedduu isin galateeffachuun barbaada. Gaaffiiwwan har'a ka'an keessaa isa guddaadha jedhee kana yaadu gaaffii lafaati. Ani guyyaa jalqabaa gabaasa awwaaja dhageeraa kaasee daandiin deemee as ga'ee erga nu badhee booda mirgi kan kiyya osoo ta'ee gaafuma sana ture lafa kan barbaadan isin filachiisee kanan isiniif kennu. Garuu kun mirga kiyya miti. Bulchiinsa magaalicha waliin taanee waliigalsanii taasifna. Gaaffiin isaan gaafatanis ni jira. Nutis poolisii biyyattiitiin gaaffii mirgaa ni kaafna. Dhimma miseensotaas ni kaafna. Maalummaafuu waliin taanee jabaannee itti ni deemna. Xumura irratti sagantaa eebba kana irratti keessummoonni argaman yaada isaanii kennaniiru akka itti aanutti dhiyaata. Yaadni ani qabu hojjettoota awwaaja irratti. Innis ana yeroo na ajaa'iba. Hojjettoonni hundi akkamitti yoo leenji'an akkam godhanii yoo barsiisan kabajnii fi simannaan isaan miseensotaaf qaban wal fakkaata jedheen yeroo na ajaa'iba. Kun immoo jajjabeeffamuu qaba. Naatoo Zarihuun. Obbo Zarihuun fa'a lafa duwwaa irratti taa'anii bor'eessa akka ga'an ni beeku ture. Har'a bakka kana akka ga'an ni beeku turan. Kanaafuu biyya keenyaaf dhaabbata mul'ata guddaa qaban akkasiitu barbaachisa. Awwaaja irraa kan hubachuu danda'an biyyi tokko bakka jijjiiramtu akka jijjiiramtuuf bulchaan biyya sanaa mul'ata guddaa kan qabu yoo ta'e. Awwaaja irratti hundeessaa fi hojii gaggeessaan isaanii yaadnii fi mul'anni isaa guddaa waan ta'eef. Waldaa kana asiin ga'an. Sa'u siraa'uun aadalamni. Awwaaja irratti hojjettoonni sa'aatii ittiin galanii fi baan miti kan lakkaawwatan. Hojii koo yoom xumuree itti gaafatamummaa koo ba'aa. Waan haaraa maalan gumaachaa waldaa kanaaf bu'aa maalan buusaa jedhaniitu yaadu. Yeroo hunda namni hundi hojjettoota akkasii eessa argatanii qacaratu jedha. Kun awwaaji dhaabbata hundarraa adda kan isa taasisudha. Kanaafis immoo shoora guddaa kan taphatu mul'ata guddaa fi fakkeenya hundaa kan ta'e hundeessaa fi hojii gaggeessaa awwaaji kan ta'an obbo Zarihuun Shallamaati. Mee hamilee naa kennaa. Hordoftootaa fi maatii waldaa wajjin gamtaa keenyaa odeeffannoo yeroo garaagaraatti miidiyaalee hawaasummaa keenya irratti dhiyeessuun akka hordoftanii fi yaada keessan akka nuuf kennitan kabajaan isin gaafachaa telegiraam, feesbuukaa fi yuutuuba keenya irratti akka nu hordoftanii fi odeeffannoo dabalataa akka argattan isin affeerraa yeroo gaarii.